Dhiiga keenya bakka tokkotti tokko miti, lama miti, sadii miti, 10n isa tokko duguugan sanarraa dubbatee hin beeku. Garuu gaafa Oromoof Oromoo walitti buusuu barbaadan, Oromoo fi saboota biroo walitti buusuu barbaadan, amantii ebeluutu amantii akkasii miidhe, gosa ebeluutu gosa akkasii miidhe, saba akkasii Oromoo miidhe, Waraana Bilisummaa Oromootu akkas gochaa jira jedhaniitu isa Wallaggatti jalqaban Arsii keessatti, isa lafa Tuulamaa keessatti, lixa Shaggar, kaaba Shaggaritti hojjetanii milkaa'uu dadhaban Arsiitti geessanii yeroo isaan maqaa WBO balleessuuf tattaafatantu jira jechuudha. WBOf masjidii haaraa miti, WBOf bataskaanii haaraa miti, WBOf charchiin haarawaa miti jechuudha. Bira darbaa, bira deemaa, bira socho'aa oolaa jechuudha. Amantootis WBOdhaaf haarawaa miti, argaa oolaa jechuudha. Kan ajjeeste WBO jedhanii ittiin komatan hin jiru. Maaliif jennaan, WBOn harka Oromoo amantii garaa garaa qabatan irraa soorachaa, kaayyoo isaa immoo Oromoo akka Oromootti tokkoomsee bilisummaa barbaachisuun gahee hiree isaa immoo ofii isaatii akka murteeffatuuf hojjetaa jechuudha. Kanaafuu ololli shirri diinaa qabsoo Oromoodhaa laamshessuu, buqqisuu, karaa dhaabuu, galma isaarraa dhorkuu hin danda'u, haa dhaga'anii jechuun barbaada. Gabaabaatti, Arraata Biyyoolessa Oromiyaa waggaa 6ffaa har'a as geenye. Arraanni Biyyoolessa Oromiyaa tarkaanfii, qophii addaa, gabaasa addaa, oduu ammee waan cufayyuu sa'aatii daqiiqaa haala argateen ariifatee hojjechuudhaan kan kaleessa ture irra tarkaanfachuunsaa hojii qindoomina WBOn dhaabaa WBOn akka dhaabaatti qabu, koree jiraawwachiistuun, ajajoonni zoonii zooniilee cufarra qaban tooftaa fi adeemsa hojii ittiin hojjetan fooyya'aa qabatanii akeeka egeree Oromoo, duula yeroo darbee yaadattu, egeree Oromoo sana mirkaneessuuf, murteessuuf ittiin deemamaa. Isaaniin mataa dhukkubbiidha. Wanti nu fayyadu isaaniin ni miidha. Faayidaan milkoominni nuti argachaa jirru isaanitti mata dhukkubbii waan ta'eef haalatti WBOn karaa keessaa bahu dhaabbatu barbaadan. Kun immoo hin danda'u. Kana gochuu hin danda'an. Kana gochuu waan hin dandeenyeef garuu immoo harka maratanii taa'uu hin danda'an. Har'a PPn qaanii ulfaataa keessa jira. Dadhabina isaa argaa jirtan, isinitti himuun hedduun barbaachisu. PPn har'a filannoo ofii isaatii geggeeffate. Abiy Abiyyiin dorgome. Biltsiginnaan Biltsiginnaan dorgome. Filannoo geggeessinee dabarree jedha. Filannoo isaan guyyaa 2, guyyaa 3 jedhanii korojootti waan cufa guutanii keessa galchan. Karagaan isaa ifatti ba'e. Kan warra paarlaamaa keessatti immoo mormitoota keessaa dabaree darbeedhanii boru itti mataa kaleessas dheengaddas dubbachaa jiran nama goomsuu barbaadan ammoo PPn bakka sanarratti magaalaa Dambidolloo yoo ta'e Dambidolloo gadhiisee irratti hin dorgomu, nama inni barbaade, paartii A barbaade taanaan Atu irratti dorgomee darbaa jechuudha. Namni sun nama eenyuti? Kan paartii sanaa miti. Maqaa paartii sana malee Biltsiginnaadha. Garuu hojii isaanii maali, diraamaa waan baranii fi paarlaamaa keessatti mormitoota 20, 80, 60tu jira. Carraa akkasii laanne kanatti fayyadamuu dadhabanii KFO'n faa, Waraanni Bilisummaa Oromoos galee kana fayyadamuu dadhabee jedhanii ittiin olola hojjechuu. Ololli ongaan, ololli bu'aa hin qabne. Hawwii sobaa Biltsiginnaan ulfaa'ee da'uu dadhabee itti rakkataa jiru kana tarkaanfii itti aanu haala bareedaadhaan tarkaanfatee kaayyoo isaa galmeessaa hojjenne kaayyoon isaa kufaadha jechuudha. Maaliif jennaan, Biltsiginnaa arannoo qofa miti kan lolu, hunda miidheera. Hunda miidheera jechuudha. Inni garuu kaayyoo mataa isaatiif lola. Kaayyoo keenyaan miti. Nuti kaayyoo qabna. Kaayyoo keenyatti nama amanee kaayyoo keenya mormine, saba isaatiif haa lolu, saba koo cunqurfame jedhee Amaaraaf haa lolu, Tigireef haa lolu, waan nu ilaallatu hin qabu. Nu Oromoodhaaf. Oromoon garuu saba kamiin iyyuu walii galee dantaan isaa eegamee fi dantaa Oromoo osoo hin tuqne waan barbaadan. Biltsiginnaa yoo lolan nu biltsiginnaa lolaatti jirra jechuudha. Waan hojjennu keessatti tarkaanfii Waraanni Bilisummaa Oromoo fudhatuuf sochii dippiloomaasii geggeessu cufa keessatti dantaa Oromoo sharafee bakki inni deemu tokko hin jiru jechuudha. Oromiyaan keenya jechuudha. Kaan kansaa qabatee keenyaaf amuummata. Nummoo keenya qabannee keenya namaa laannee sana compromise goonee qabsoon nuti geggeessinu hin jiru jechuudha. Kana uummanni keenya beekuu danda'u qaba. Waan biraatti wanti walii galamu hin jiru. Kanaafuu isinis WBOni har'a qabsoon bilisummaa Oromoo sadarkaa kana ga'ee ifaajee dafqa lafee cabuu dhiiga cobsuu WBOtii fi hirmaannaa uummata keenyaati jechuudha. Miidiyaan jiraachuun, Waraanni Bilisummaa Oromoo haala kanaan bareedee socho'ee jiraachuun, fayyummaan isaa eegamee, meeshaan isaa guutamee sochii kana fakkaatu taasisuun hirmaannaa uummata keenyaa, hayyoota keenyaa, geggeessummaa gaarii hooggantoota keenyaati. Kanaafuu har'a yeroo nuti ayyaana kana haala kanaan kabajannu WBOn iddoo garaa garaa immoo diina lolaa jira jechuudha. Nutis ammoo haala kamiin keessatti iyyuu diina keenya ijoo kate biltsiginnaa xiyyeeffannee lolaa akeekaaf kaayyoon qabsoo bilisummaa Oromoo uummata Oromootiif akka milkooftu osoo of hin qusanne waan cufa laannee uummata keenya keessa sochoonuuf immoo nagaaf tasgabbii laachaa ittisa ta'aa fi wabiif abdii ta'aa fi socho'uu qabnaa jechuudha. Kanaaf daandii fuuldura keenya jiru walxaxaa kamiyyuu tokkummaadhaan jabaannee garaa osoo hin hirre onnee abboota keenyaa akeeka yookaan mul'ata kaayyoo barreeffamte ka ofii keenyaa itti baranneef itti kakanne irbuutti seenne sana of duratti ilaallee diina Oromoo irratti afaan Oromoo haasaa eenyuun caalaa nu cunqurse kana bakkaa buqqisuu hojjechuu danda'u qabna jechuudha. Kana keessatti ammoo nuti Waraanni Bilisummaa Oromoo akka Waraana Bilisummaa Oromootti ololaaf bakka dhabuudhaan jaallummaa keenya ka dhugaa sana jabeeffachuu danda'u qabna jechuudha. Tokko. Ka lammataa, akka WBOtti meeshaan nuti baannu meeshaa diina adda rukutee bu'aa barbaachisu diinarraa hir'isaa, meeshaa diinni baatus irraa hiikee mooraa qabsoo bilisummaa gabbisu waan ta'eef meeshaa keenya jabeeffannee akeeka meeshaa baanneef sana galmaan ga'uuf ejjennoo gaariin socho'uu qabna jechuudha. Inni sadaffaa, uummata keenya keessa sochoonuu jabeeffachuu danda'uu qabna jechuudha. Ka afuraffaadhaa, hooggansa qajeelfama olii gaditti kennamu shakkii tokko malee kan walii wajjin ciisaa jiru anaaf si waan ta'eef hooggansa isaarraa dhagee waan hooggansi isaa jedhuun raawwachuu, ka alaa miidiyaa lallabu, ka ololu, kallattii adda addaatiin facaasu, inni har'a waan ati keessa jirtu, rakkina ati keessa jirtu ilaalu ilaalaas hin jiru jechuudha. Har'a wal bira warri nuti teenyu kun jaala, obbolaa, obboleewwan, obboleettii, namoota qabsoo kana gargaaraniif deeggaran, hirmaattota qabsoo nu waliin walii wajjin jiru kun aarsaa tokko, hiree tokko baane kafaluudhaaf baane. Kanaaf nuyi wal dhageenyee fuulduratti tarkaanfachuu qabna malee nu har'a warri akka kanattiin wal bira dhaabbanne rasaasa walirraa qolachuuf, walirraa hirachuuf as keessa teenyu wal dhiisnee wal dagannee haala biroo ususaaf waan tokkummaa Oromoof humna Oromoo cabsuu dhaggeeffachuu danda'u hin qabnu jechuudha. Inni ijoon isa kana. Maaliif jennaan, qabsoon kun kan milkaa'uu danda'u bilisummaadhaa, akeekni qabsoo kanaa walabummaadhaa, kanaan goolamnaa, Finfinnee handhuura Oromiyaa irratti alaabaa keenya mirmirsina ka jennee dhaadannu kun kan inni milkaa'uu danda'u tokkoof tokko qajeelfama hooggansaaf caasaa ijaarsa waraanaatiin ajaja gad darbuuf sodaa fi mararfata tokko malee yaada, qalbii, humna sammuu keenya toora hiriira duraa waraanaatti laannee diina cabsuu qofaan jechuudha. Diina. Humna waraanaatiinis diina siyaasaa fi dippiloomaasiidhaan diiguu. Kana yoo goone, bilisummaa sagantaa siyaasaa irra keenyan kaayyoo jennee qabanne, akeekni ijoon waraana keenya jennee lafa kaa'annee kan inni milkaa'u. Kana immoo gochuudhaaf jabaannee hojjechuu qabnaa, ni hojjennallee yaada jedhuun qabaa jechuudha. Kanaaf haasaa koo gabaabsuu fi nuti har'a bosona keessa muka jala teenyee uummata keessa sochoonee bakka barbaachisaa hin gahin malee, hojii fi adeemsi keenyaa as Oromiyaa keessa qofa miti, aga addunyaattuu lallabamaa jira jechuudha. Miidiyaa fi miidiyaa hedduun, miidiyaa gurguddaan kufaatii isaa, filannoo sobaa ta'uu, nagaan akka hin jirre lallabaaru. Nuti ammoo Waraanni Bilisummaa Oromoo Finfinnee jalaa lolaa akkas godhe jedhee injifannoo isaa kaasaa jira jechuudha. Kanaaf jarri kun Dargiinis gaafa kufuuf ka'e akkuma kana dhaadataa isinin balleessa. Waggaa 1000 yoo na loltan nan mo'attan, humna jabaan qaba jechaa dhumatu guyyaa tokkotti ba'ee Zimbaabuweetti bade. Inni kunis namoota nan kuffistan jedhee mootii ta'uuf, pirezidaantii takka pirezidaantii of gochuu, takka mootii of gochuu fedhiinsaa hedduu ta'e gara. Yoo agam dhaadate iyyuu of jajisaa dhaadannaansaa akka isaan dubbatan miti. Kana diigamaa jira waan ta'eef jabaannee diignee galmaan geenyee bilisummaa saba keenyaa mirkaneessannee uummanni keenya hiree isaa murteeffatee walabummaa isaa akka inni mirkaneeffatu hiree kana laachuufii qabnaa jedha. Asumaanuu Arraata Biyyoolessa Oromiyaa waggaa ja'affaa ilaalchisuudhaan miseensi Waraana Bilisummaa Oromoo, ajajoonni keenya, ajajaan olaanaa, ajajoota olaanoon, miseensonni koree raawwachiistuu, ajajoonni zooniilee, qondaaltonni waraanaa zoonii garaa garaa keessa jiran gahee miidiyaa kana cimsuu, akka dhaabaattis dhaaba cimsuu keessatti gahee baataniif galatoomaa jenna. Kana malees miseensonni Arraata Biyyoolessa Oromiyaa, gaazexeessitoonni as nu waliin jiran, bakka garaa garaa jiran, biyya ambaa keessa jiranis, jaarmiyaa WBO ABO WBO biyya alaa gahee baataniif guddoo galatoomaa jenna. Qulqullina isaas, hojii isaas, baay'ina yeroos tamsaasaas daballee miidiyaa jabaa uummata Oromoo irra darbee saboota cunqurfamoo sagalee ta'uu taasisuu keessatti walumaanii warra ga'ee keenyaa ba'achuu danda'u haa taanuun dhaamsa keenya. WBOn ni injifataa, Oromiyaan ni ijaaramti, Oromoon bilisoomee mootummaa mataa isaatiin ni ijaaraa, injifannoon uummata Oromoo. Ayyee, gara teessuma isaaniitti hamileedhaan ammallee. Ayyee, egaan turtii dansaa qabaannee jirra, sagantaa keenya gara goolabaatti finnee jirra. Amma kallattumaan kan isiniif dhiyaatu sirba ajaa'ibaa gaazexeessaa fi akkasumas weellisaa gameessa Jaal Haacaaluu Roobaa, hamileedhaan gara waltajjii. Jirtu? Qellem keessi daggalaa, qellem keessi daggalaa, tisa beekuuf karaa daatirra keessa kofallaa, garaan keenya madaadhaa. Yaa biqiltuu sorooroo, yaa biqiltuu sorooroo, qotta maaltoo mureree kookaa karaa koo keessaa teenyutti meendumaree. Boontonni Harargee, sabboontonni Harargee, ilmaaleen arfan qalloo, asabootiif baleerraan jajjabe mudhii qalloo. Dadar warri mi'eessaa, dadar warri mi'eessaa, macaa fi tuulamoonni biyyaaf kan aarsaa taatan, si yaadata dhaloonni, oo si yaadata dhaloonni, si yaadata dhaloonni. Roobni bokoo jiroobee, roobni bokoo jiroobee, buna jaartee biqilchaa, bubbeen gaaraa bololoo gaara mul'ataa jigsaa. Kan caalii shoone odee, kan caalii shoone odee, taaddeen nagaan dubbisu osoo qomoonsa dhumuu garaa saafin shubbisu, garaa saafin shubbisu, kaa garaa saafin shubbisu. Ishoo ammaatinna ammaatinna laata hin ammaatu yoo ammaate, yoo ammaatinna ammaatinna laata hin ammaatu yoo ammaate, yoo ammaate lollan akka walitti beekta ammaatinna laata yoo ammaate lollan. Sagantaa keenya saaqinsa jaallan wareegamaniif yaadannoo, faaruu alaabaa, eebba, akkasumas haasaa cufiinsaa, baacoo, walaloo, sirba wal duraa duubaan haala gaarii ta'een ho'ifannee bifa milkaa ta'een goolabnee jirra. Egaan barana bosona Oromiyaa keessatti kan kabajne bara dhufu. Bilisoomnee warra handhuura magaalaa keenyaa Finfinnee fi guutuu Oromiyaa keessatti warra kabaju uumaan abbaan milkii nu haa taasisu jenna. Ulfaadhaa, fayyaa ta'a. Ujummoo sadiimaa maal goota diinaa asittuu waa dhalateera. Ujummoo sadiimaa maal goota diinaa asittuu waa dhalateera. Sagalee tolfadhu. Ujummoo sadiimaa qooqaaf na qomadhu. Ujummoo sadiimaa kan akkas hin jenne. Ujummoo sadiimaa akkan jedhan qaba. Ujummoo sadiimaa maal goota diinaa asittuu waa dhalateera. Ujummoo sadiimaa maal goota diinaa asittuu waa dhalateera. Ujummoo sadiimaa fardi keelloon dheedu. Ujummoo sadiimaa eegee shabashafa. Ujummoo sadiimaa haraqee mastiikaa. Ujummoo sadiimaa abbaa dhuga beeka. Ujummoo sadiimaa dubbi ijoollee keenyaa. Ujummoo sadiimaa abbaa dhuga beeka. Ujummoo sadiimaa maal goota diinaa asittuu waa dhalateera. Sadiimaa maal goota diinaa asittuu waa dhalateera. Ujummoo sadiimaa sagalee tolfadhu. Ujummoo sadiimaa qooqaan na qomadhu. Ujummoo sadiimaa ijoollee keenyaa. Ujummoo sadiimaa Ujummoo sadiimaa kasanaasi quuqee. Ujummoo sadiimaa sharree ijoollee keenya. Ujummoo sadiimaa maal goota dhiiraa asittuu waa dhalateera. Ujummoo sadiimaa maal goota dhiiraa asittuu waa dhalateera. Ujummoo sadiimaa sagalee tolfadhu. Ujummoo sadiimaa qoqaaf na qomadhu. Ujummoo sadiimaa anoo akkas hin jenne. Ujummoo sadiimaa akkan jedhan qaba. Ujummoo sadiimaa maal goota dhiiraa asittuu waa dhalateera. Ujummoo sadiimaa maal goota dhiiraa asittuu waa dhalateera. Ujummoo sadiimaa fardi keelloon dheedu. Ujummoo sadiimaa eegee shabashaba. Ujummoo sadiimaa burree gaazaa galtii. Ujummoo sadiimaa araqee mastiikaa. Ujummoo sadiimaa abbaa dhuga beekaa. Aleeli obolo lammayu, aleeli obolo lammayu, aleeli obolo lammayu, aleeli obolo lammayu. Hidhannoo mudhiisa, aleeli obo ilkoolee hidhate, aleeli obo bishaan milaan malee, aleeli obo qawwee xiyyaafate, aleeli obo bilisummaaf jecha, aleeli obo meeshaa dalgifate, aleeli obo gachanni Oromoo, aleeli obo oboon tattaafate, aleeli obo aleeli obo lolammayu, aleeli obo lolammayu, rakkinna maatiyyuu, aleeli obo boodatti hin deebine, aleeli obo abaaf lolaa keessa, aleeli obo gootaa kan jiraatu, aleeli obo irreena jabaatu, aleeli obo diinaa mo'atu, aleeli obo kallachi Oromoo, aleeli obo qabaa'oon haalatu, aleeli obo aleeli obo lolammayu, aleeli obo lolammayu.